Diinaan garagalee uummata. Maali irraa waa'ee Roobninis barana akkuma. Moodelarreetti maaltu qabdanii yeroo hojjetan. Dhaggeeffattoota keenya, amma kana barataatiin 12 ta'eeti jira. Jalqaba irrattis hangafoota oduu. Dhukkubni koronaa vaayirasii addunyaa weeraraa jiraachuu isaa gabaafame. Oduu alaatiin, Ameerikaa keessatti sababa vaayirasii koronaatiin namoonni du'an 28,000 dabruun. Babal'ina oduutiin, Itoophiyaa keessatti namoonni koronaa vaayirasiitiin qabaman 100 caaluun ministeerri fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasaa dubbata. Oduu alaatiin, Ameerikaa keessatti sababa vaayirasii koronaatiin namoonni du'an 28,000 ol dabruun dhagahame jira. Namoonni du'an 100,000 ol dabruun. Achi. BBC arra maaliin dhufte? Irraa sanatti dhiisiiti, laakan hin taane. Laakanni ta'uu jira, arra hoo maal jaan? Akkumaan jeetii himuun beeku wallahi. Haya. Har'aa sana mee oolumaa. Maali irraa waa'ee si Maal kophaa kana guddi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, cuma dura lah tabaranya. Warri kun maal haasa'u jira? Seeftineetiidhaan maalii fi fira isaanii katabu jira moo? Oh, birbirsa. Maaliif jirtoo? Oh, taa'an hauna. Yaa. Yaa duuba akkanumatti eeysa. Yaa boo, wanni kanamaan saanfeela raadiyoon ol qabdee teessisuufoo maaliin jee maali jira? Arramo. Arraba akka addunyaatti ilmi namaa tokko namni jechuun. Maali boo, makiinaa garagalee moo uummata moo maali, makalaakiyaa waraanaatti tume? Yaa birbirsa, ati makiinaa maal baanta? Arra koronaan dhageen jedhee yoo Aboo, ka koronaati ejjituuni kana sumaa gargaaru. Raadiyoonni kee kuusa koronaa malee ilma waan biraa himuun beeku boo. Koronaa kan jiru kana sumaa fi raadiyoon keetii bagan ka koronaa rakkoon qabu. Waa'ee haala roobaa warri kana ammaarraa korona baay'ina moo korona baay'ina moo gaami. Oo, birbirsaa isaa deemtoota? Yaa ibsa, mana kana hin deema, ijoollee takkaatu koronaa itti moo koronaa itti mataan hawwisteetiin barfirraa ka'ee biraa deema. Faayidaan dubbii fiinta qabdeen fiiginii kootu qaareen waliin. Fiinta akka maalii fiinta qabee deemaa fiiteen boon? Ibjala ilaaluun gaariidha. Suuta jiigaa kootu afirraan mana geeffanna. Ilaalu boon, if jalaa deemi. Awoo, kootu. Deemi, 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 maganii deemi, koronaan laaluun. Yaaboo, wallaahi waa hubachuusa waa gaarumanii jedhu. Bultee yaa hordofaa keenya. Akkam bultan? Har'a qarallee dubataniidha. Awoo, har'a birbirsaa tokkotu lafa yaadee kutee bara otoo dubbii addan baafatin. Har'a birbirsaa maali maal ta'ee akkasitti harka facaasaa deema? Maaliin duwide har'a birbirsaa? Dubbiin haasaa koronaa tokko jennaan harka facaasaa fuute. Dubbiin akkasii miti raaboo. Maali irraa harka fuutu? Aboo, meera. Aboo, har'a wayii si hime. Maal? Dhukkubni koronaa fayyaan san. Hii. Har'a dhukkubni hamaan san ilma namaa tokko nambise. Irratti manaa gabboo dhabuu. Yoo akka tasaa ajaa fartiitti qabattee manaa gabbaate, namaan harka wal fuudhuu dhabuu, nama maramuu dhiisuu. Yoo akka tasaa ammaa akkasumaanuu harka nama fuute, hoggaa xiqqaatee harka keessaa bunaan dhiqachuu. Kanuma. Yoo nama kanaan tolfattee dhiqattaa. Akkatti dhiqattu gartee qalbiidhaan laali. Ejeksiidhaan jechuun. Ee. Na'am, dhugaa keetii, akka kun nuufis qulqullina keenyaafis gaariidha. Amma akki ta'uu qabdu agarteemi. Amma qabbaatee biyyeen kee baay'ee kee gosa asirraa argatte kana nama hunda barsiisu gahee ta'e baachuu qabda. Fayyaa qabda yaa Fayyi maami. Mu jirra boo, alhamdulillah. Roobninis barana akkuma. Oroomninis akkumaati, dubbii kaan na yaachise. Ammaan tana wanni isinii kan nu deemnu koronaa vaayirasiin kun maal akka ta'ee fi akkamitti akka daddarbuu fi balaa inni fiduu danda'u jechuudha biyya irratti. Kana gisee jennu dhukkubni koronaa vaayirasii kaaniin adda dawaan qabu wanni isaa ammayyaa irraa. Waan dawaan qabneef dawaan qabne hawduma innis hin qabne irraa ifee. Kanaaf jecha vaayirasiin koronaa kun amma addunyaa irratti baay'ee babal'achaa jira. Biyya keenya Itoophiyaadhaa seenee jira. Biyya keenya nama 100 ol qabee jira. As Dirredawaa magaalaa Dirredawaa keessa namni 3 mul'atee jira. Dhukkubni kun biyya keenya seennaan qashaa ibiddatti qaban malee wanni biraa takka hin jiru. Kanaafuu otoo qaba irratti dhukkubni kun kadabuun harka keenya irra ta'a. Harka keenya irra taa'ee harki keenya gizee funyaan ijaa fi afaan gizee funyaan seelii xiqqaa qaama keenya keessatti afaanii fi ijaa fi funyaan irratti argamuun gara sombaa gad darbu. Achirraan somba deenaa somba dalagaa yoo funyaan ni nyaata yoo ijji ni nyaata. Ifooquu qabna malee osoo harka keenya hin dhiqanne tuquu hin qabnu. Kabajaa fi jaalallaan isin kun dirqama lammummaa waan ta'eef isaa ganda keenya seenee dhukkubni kun nama tokko yoo fite osoo nuti beeknu seenaan nurraa nafu. Kara Jibuutti fi biyya alaarraa nama seenu harka fuudhuu hin qabu. Nama qabamu yookiin shakkamuu danda'a waan ta'eef dhukkubni kun guyyaa 14 kan nama irratti mul'anne nama kaanitti daddabarsuu waan danda'uuf nama haaree biyya teenya seenu. Bareedduu? Wallaahi bareedduu Jibuutiin gaa waan waa dhukkeen irraa kaase malee namni numa jira. Biyya kamii wayii dhumte wayii duuba. Awwa biyya nu dheedanii kan wallaahi. Namni nagaa. Ota hamee wajjin jijjiirraa. Bari isinii yaade wallaahi laazim. Biyya keenya kan seenne dhorkuu qabnaa. Kanaaf jecha Nama tokko haaree Jibuutii irraa seenee jira. Akka qabdanii yakka yeroo hojjetan. Eessarraa seene? Jibuutii irraa namni haareen tokko Yoom seene? dhufee jira. Kun guyyaa irraa. Eenyu jedhama? Tukuna yaani dhiiroo akkamiin yaa uummanni kun waan aan galle immoo yaanni ta'e. Ifa babii koronaa dha amma waan ni yeroo. Harkaan bintiqilaa yaani egaa. Dawaan hundi barri gachuu taate malee akkuma odalaarreetti maaltu jira jettamme. Handhuufoo maaliif na barbaaddarree? Shakkamaadha. Wantoota dhiyeessa mirga qabu deddeebi'ee jiraachuu. Jibuutii irraa dhuftee waa'ee dhukkuba koronaa kana hin dhageenye. Maramaramtee dhufte? Marammaram. 83 35 irra bilbila. 83 Maal maal na barbaaddu? Yakka isa galchuufi? Yakka isa galchuufi? Lakki dura dhaabbadhu hin galchinu. Gizee namni haareen biyyaa seene Jabduu dhufe manuma. Dobola dobola. Ittuu ganda biyya yaadeetiin dhufe. Hello. Hello. Hello.